Deemeeti ijoollee tiyya garaa kiyya kana deebisuu barbaada. Isinii galee. Namoonni an haasa'uu barbaade ni beektu, yeroo baay'ee an social media kanarratti wanni an haasa'u dhimma ilmaan kiyyaatiin wal qabatee, dhimmuma haaluma challenge jireenya kiyyaan haasa'a malee ani polotikaa ala, gandaaf kutaa namaa qeequudhaan ala, nama arrabsuudhaan ala. So yeroo tokko tokko akka tasaa namni yeroo dhufe ilmaan kiyyaan waa jedhuun namaaf deebii deebisa. Isinii galee, kaleessa malee dheengedda ni beektu. Yeroo baay'ee warri na jala teessanu ni argitan jedheetanii yaada. An ammootu gaafa namni ilmoo kiyyaan waa jedhe callisuu hin danda'u. Isinii galee. Ani ilmaan kana akka itti ta'ee guddifachaa jiru anaaf Rabbitu beeka waan ta'eef, isinii galee. Waraabbadha. Tokkoffaa, abbaa ijoollee kanaa namni wallaale hin jiru. Isinii galee. Baay'izawee ka comment jalatti dhufanii yeroo an live irra jiru kanaa barreessan malee, isinii galee, inbox mara barreeffama waan silaa ilmi namaa namaan hin jennedha ka isaan inboxiidhaan dhufanii faanaan jedhan, isinii galee. Ammoo comment tokko tokko jala yeroo an viidiyoo postullee ni argitu, isinii galee, waan isaan naan jedhan. So Oromoo maraa miti, nama tokko tokkodha kasiin jedhu. Akkasumatti illee ta'ee si aarsa, si guba. Gaafa namni waan hin taane siin jedhu tokko baay'ee tokkodha akkasitti dhaga'amu. Akka waan an zarii hin qabne wayitti, akka waan an ammootu lukkuu ta'ee bakkuma maratti killee buusaa deemutti faa nama faa waan hin taane naan jedhu jira. Ilmoo faa nullee sirraa shan faa barbaanna, nullee shan nuu da'e, natti faa heerumi nama naan jedhutu jira, sinii galee. Warri callisii bira kuti naan jettan, an haasa'uudhaaf hin dhufe, sinii galee. An waa baay'een obsa. Inbox maraan dhufanii ijoolleen kun abbaa hin qabdu, zarii hin qabdu, ijoollee faranjiitiifa nama naan jedhu jira, wallaahi laazim, sinii galee. So nama aarsaa, obsillee daangaa qaba. Ammoo abbaa ijoollee kanaa namni wallaale hin jiru, addunyaa maratu beeka. An osoo waan inboxiin naa barreeffamu isinii baase ማለት በጣም ነው የሚገርመው። Sanuu Oromoo faa ta'anii, isinii galee, ammoo ilma Baalee, ilma Arsii faa jedhaniiti maqaan isaanii ka banatanii jiran, isinii galee. So maqaa gandaatiin TikTokii keessan banattanii dhuftanii tokkoffaa waanaan hin jedhina. Abbaa ijoollee kanaa namni wallaale hin jiru. Kalee malee dheengedda ijoollee sadaqaadhaan dhalattee guddatte, ati kadhaa baratte, ijoolleen kun abbaa hin qabdu naan jedhanii jennaanan haasa'e. Sanuu ammoo haasaa inni an haasa'e, Oromoon kaleessa si gargaartee asiin si geesse, Oromoo maa arrabsite, Oromoo maa abaarta? Mucayyoo tokkotu viidiyoo na waraabbattee geessitee gara YouTubeii isiitti fe'atte. Gaafa isiin fe'attu isaan ammoo YouTubeii irraa buusanii fidanii gara TikTokii comment jalatti namni martuu ilmaan kiyya arrabsaa jechuudha. Ani yeroo baay'ee isinii himadhee jira. Ijoollee kana akka ani itti ta'ee guddisaa jiru anaaf Rabbi beeka. Ana ammootu tuffadhee ni dhiisaa bar, viidiyoo kiyya baay'ee postotamaa jira. Saniif koo nan dhiisaa, garuu maaliif barbaachise? Bakka an dogongora xiqqishuu isii haasa'e qofa maa muratanii geessanii postotatu? Isinii galee, abbaan hin jira, bada baalage, ati naamusa hin qabdu, maal hin taatu, maarra hin taatu, ilmaan kee fudhuu qilee seenni, fudhuu boolla seeni naan jedhu, isinii galee. Oromoo kalee gargaartee asiin si geesse, maaliif Oromoo arrabsita? Ati baalageedha, ati kabajaan si hin malu. Ani nama waanaan jedhe, nama ilmoo kiyya na jala arrabsan deebii deebiseef malee ani Oromoon arrabsine. Ani si jamaran afaan Oromoo ittiin arrabsullee hin qabunu. Yoo na argitan, yoo na jala jiraattani, warrootii dhufanii as jalatti na arrabsan, useriidhaan account maqaa jijjiirratanii warra dhufanii na arrabsanan deebii deebise. Namni kamuu ammoo gaafa tuqamu hin dhiisu. Ani ilmoo kiyya irratti hin dhiisu. Nama tokkollee yoo ta'e, yoo haadha na deessellee yoo ta'e, ani ilmoo kiyya hin dhiisu. Jalqaba isaa dhiisanii dhuma isaa bosotatan. Namni ammoo namni si jala hin turre dhuma isaa sallaalee deebii si deebisa. Walumaa galattu kawaa jedhe ana osoma ta'eefuu suuraa kiyya qofa yookaan ammoo viidiyoo na waraabbatan qofa maaliif hin poston YouTubeii isaanii irratti? Gaafa nama miidiyaa taate namni si postotaa, si arrabsaa, waan fedhe siin jedha. Garuu ani Rabbitti hadhaame, bara 2023 gaafa ani ijoollee kiyya wajjiniin kolfee taphadhe na waraabanii nan gadhiisan. Yeroo baay'ee ilmaan kiyya wajjiniin nan gammadaami. Yoo waan dhugaan anaaf warri nama waraabbattan, yoo dhugaa anaaf ilmaan kiyya jaalattan taatan. Yeroo baay'ee ijoollee kiyya wajjin nan kolfa, nan gamda, ijoollee kiyya walkiin hin baasa. Maa gaafas nu jala teessanii nan waraabban. Dogongora xiqqishuu zariin isaanii ilmaan kiyya hin gaafatu. Ijoolleen kiyya abbaan bira hin jiru bakka an jedhe qofa maaliif iyyuu gandummaatti nama galchu jettanii bakka san qofa waraabbattanii gadhiiftan. Maa barbaachisa? Hee, ያስፈልጋል? Sabboontuu Wallaggaa Lixaa jedha yuutuubii isii irratti. Isinii galee. Isiin ammootu bakka sani ammoo namootiin bakka dogongora xiqqishuu haasa'e san qofa muratanii fidanii postuudhaan. Achi jalatti ammoo namni waan taane ilmaan kiyyaan jedhu jira. So ana postata ani isinii heeyyamee jira. Bara 2023 irraa qabee bakka arrabni jirutti, bakka wanti hin taane jirutti ilmaan kiyyaa suuraa isaanii maxxansinaa jedhee an duri himadhee jira. Hadhas borus suuraa ilmaan kiyyaa kan nuti fataa jechaa jiru, kan nuti gammachaa jiru, ijoollee kiyyaa wajjin kan gammachaa jiru na postachuu mirga qabdan, namni isin dhorgu hin jiru. Laakiin ammootu bakka ani waan hin taane haasa'u irratti, bakka boo'ichi immoshii boo'ichaa irratti hidhanii ijoollee kiyyaan lubbuudhaanin irra jira. Isinii galee, an lubbuunan irra jira. Immoshii boo'ichaa irratti hidhanii bakka an dogongora xiqqishuu isii haasa'e qofa irraa murtanii fiddanii yuutuubii illee ta'e, tiktookii illee ta'e namni postatan, an ilmoo kana waa baay'ee itti dhabeen asiin gaadhe waan ta'eef, rabbii guyyaa qiyaamaattan si kennadha malee ani mirga hin qabu kaasisiin jechuu. Si galee, kaasina hin postotin sin jechuu mirga hin qabu. Garuu ani ilmaan kiyya namni achi jalatti dhufee isaan arrabsuullee hin barbaadu. Namni kamuunu waan jiraatuuf qaban, ilmaan kiyyaafan jiraadha waan ta'eef, sini galee, nama suuraa ilmoo kiyyaa bakka boo'ichaa, bakka an dogongora haasa'e geessitanii nama postottan, rabbii guyyaa qiyaamaatti isin kennadha. Ana garuu bakka feete geessina postot, feetu na arrabsi, feetu na galabbata, maami waan feetan ana na gochuu na dandeessan. Unkaan yuutuubii miti, bakka feetaniyyuu suuraa kiyyayyuu dalagadhaatii laaftaa irratti gaggalabbataa na postota. Garuu amaanaa rabbii isinitti ta'e ta'u, rabbii guyyaa qiyaamaatti isin qabee jira. Isin galee, ilmoo kiyya na jalaallee na arrabsinaa, suuraa isaaniillee bakka hin taanettillee na jalaan postotinaa. Feetu sirba irratti postotadhu, feetu nashiidaa irratti postotadhu, waan feete irratti ka ijoolleen kiyya gammachuu qabdu, ka an gammadaa jiru na postotachuu mirga qabdan, na jala teessanii na waraabbattanii. Garuu ammoo bakka xiqqishuu san qofa fudhattee ma suuraa ilmoo kiyyaa irratti dhumaa si barbaachise? Maaliif barbaade? Anatu haasa'eemi, ana dubbatee bar, ilmaan kiyya hin dubbanne bar. Ta'us ammoo mirgan qabaan nama na tuqe na arrabse malee an Oromoo maqaa hin dhoyne. Hadhas ta'us borus ta'us warri dhufeen osoo na jiraachifate wanni sa'a 24 miidiyaa kanarra taa'ee namni arge afaan isaa natti haqatuuf hin jiru. Rakkoo kiyyaanaaf rabbiin qofatu beeka. Hadha ilmoon kiyya sa'a 24 rakkina kiyyaaf miidiyaa kanarra ilmoo kiyya guddifachuu miidiyaa kanarra taa'ee jennaan namni hundi dhufee ilmoo kiyya na jala arrabse. Ani ilmoo kana waan baay'een itti dhabe. Bakka ilmoon kiyya na jala arrabsina hin barbaadu. Gaafuma waa wayaan haasa'e, Oromoon kaleessa akkasii goote, Oromoon kaleessa akkasii goote miti naan jettan, akka waan an guyyaa guyyaan asirraa miliyoona wayii argachaa jiru. Kama isin argitan sa'aatii 24 asirra taa'ee ilmoo kiyya jiraachifachuuf yeroo hundaan waan ilmaan kiyyaallee miidiyaa kanarratti haasa'uu hin barbaadu. Ammadaa baay'een qaba, baqaa nan tuttuqinaa na dhisa rabbeedhaati. Ilmoo kiyya na jalaan arrabsinaa, na waan feetan naan jedha. Rafni an eda commentii baay'een arge, garuu mucaa sana deemee TikTok irraa kaasisee jira. Isinii galee, kaasi jedheeni kaasee jirti TikTok irraa. Garuu namni YouTube irraa achirraa waraabbatee fidee postotachuu jira. Ani maaliif na postotan jechuu miti. Suuraa ilmaan kiyyaa hin hidhinaa, boo'icha irratti, arraba irratti hin hidhinaa, bakka na dhiisaa. Namni ilmoo ofii jiraachifachuu guddifachuu hin danda'u. Leeshi ilmoo kiyyaan ilmoo sadaqaa maaliif jettan? Oromoo arrabsite jedhanii achi jalatti na arrabsan. Ani yooman Oromoo arrabse ani? Hadha fira dhabuu kiyyatu guyyaa hunda miidiyaa kanarratti na boochisa malee osoo fira qabaadhe isaa miidiyaa kanarratti bo'an guyyaa sa'aatii 24. Fira dhabuun kana nama godha. Dhugaadha, ilmaan kiyya. Ammoo zarii hin qabdu. Osoo zarii qabte silaa na qofa argitanii, miidiyaa kanarratti na qofan argitan bara. Osoo zarii qabaatte ilmoon kiyya argine, kaatee isaanii ofirratti hin argine. Yoo an waa jedhe kaleessa Oromoo si gargaarte, yoo an waa jedhe kaleessa Oromoo si gargaarte. Nama biyya baqaa keessatti ofii isaatiifuu namni tokko koo biyya kana keessa yoo miidiyaa irratti namni waa jedhe nama baay'eetu bahee irraa dubbata. An garuu nama narraa dubbatu hin qabu. Anaaf Rabbiin qofaadha kan ilmaan kana wajjin tattaafachaa jiru. Isin garuu gargaarsumaan kalee gargaarameedha kan isin argitan. Yoo uffata bareeda uffadhee bossote kakalee hin yaadattu. Boru dhuftee nutti boossanaa jettan, garuu isin madaa kiyya hin beektan. Annatti toleetii miti kanan uffadhee akkasitti gammadee kolfu, isinii galee, hamilee ilmaan kiyyaatiif yookaan ammoo of as naanna'uufani malee ani yookaan ammoo natti tolee keessi kiyya gammachuu qabaateetii miti. An madaa baay'een qaba, isinii galee, garuu madaa kiyya ammoo Rabbiin hin beeka waan ta'eef an asirratti hin haasawan. Guyyaa tokko badii abbaa isaaniillee isinitti himee hin beeku. Wanta takkallee isinittillee haasa'ee hin beeku. Isinii galee, baalagee waan taateef si dhiisee deeme, maalii akkas ta'eef, maalii akkas ta'eef naan jettan, rakkoo hin qabu ani, isinii galee. An akka nama kaanii ilmoo kiyya guddisuu dadhabe jedhee ilmoo kiyya illee hin darbine. Jaarsi kiyya akkana na godhe illee guyyaa tokko hammeenya jaarsa kiyyaa asirratti isinittillee himadheellee haasa'ee hin beeku. Garuu ammoo bakka lijeen yeroo an live irra dhufu yoo isinii danda'ame tap tap na godha. Yoo isinii hin danda'amne immoo dhiisa. Ilmoo sadaqaa jettanii na jalaan arrabsina. Kana arrabsu nama sadi afuridha, isinii galee, miti kana arrabsu. Garuu yeroo an waa haasa'e dogoggora xiqqishuu isii waraabbattanii yeroo isin gadhiiftan namni dhufe ee ilmoo sadaqaadhaan guddatte naan jedha. Sadaqaadhaan maaltu isii ilmooti live irra taa'u jira. Immoo ijoolleen kun eega gaafa dhalattuuti sadaqaa Oromootiin guddatte kan isin naan jettan. Xiqquma isiituu isinitti hin dhagahamu. Bakka hin kennin isin waan ibiddi isinirra hin buuneef, isinii galee, nama ibiddi isarra bu'etuyyuu, isinii galee, gubaa san beeka. Tuffadhuu darba. An waa meeqan tuffadhee darbaan. Ani koo waan biraa tuffadheetu. Ammayyuu baay'ee si arrabsaaran dhiisi bakka. Wanta kanatti nuti akka gurraachitti waan jechuudha. Warri immoo na jala teessanii na arrabsitanu, isinii galee, imimmaan ana boo'e kana ammoo isin boru dhiiga boosu. Ani isin abaara, Rabbitti isin kennadhaan waa takka iyyuu hin jedhu. ችግር የለውም። Waan feetan jedhaa na arrabsaa. Sijjammar namni homa qabudha kan inni namaa kennu, isinii galee, namni gaariin waan gaarii sii kenna, namni badaan waan badaa sii kenna waan ta'eef gaafa mana namaa yaamamtee deemtu, keessumummaa yeroo deemtu, namni waan qabu sii kenna. ስለዚህ isin arraba irratti guddattan waan ta'eef ችግር የለውም። Kana jaalatu na jaalata. Ammootu waan gaarii maqaa gaarii naa kennu naa kenna. Isin ammootu warri nuti Oromoo jettanii maqaa fake qabattanii deemtan Oromoo bakka hin buutanu, የራሳችሁ ጉዳይ ነው። Waan feetan yoo naan jettanis Rabbi guyyaa qiyamaatti isin kennadha. ምክንያቱም keessa kiyya Rabbi beeka waan ta'eef miidiyaa kana ammoo TikTokii kana ana qofaa miti ka fayyadamu. Isinii galee, ammoo kaampaaniin TikTokii maaliif si eeyyame, maaliif miidiyaa kanarraa isin balleessine yoo jettani, sun waan biraati malee ani miidiyaa kanarraa ana qofaa miti ka TikTokii fayyadamaa jiru. TikTokii namni TikTokii maa fayyadamtaadhaaf nama arrabsa? Rabbii jedhaati, TikTokii maa fayyadamtaadha malee bar mee guyyaa kam leenca mana kiyya keessa argitan immoo guyyaa kaman an tapha beellamaa qabadhee taphadhee argitan immoo mee wanni isin na birnarra argitanii kadhattee hin quftu, deemii dalagadhu ka isin naan jettanu, mee guyyaa kam namni tokko dhufee leenca naa kennee argitan moo abbaa qabeenyaa kamtu dhufee mana kiyya seenee bakka miidiyaa kanarraa galii ji'a masaariifa wayi ilmaan keetii ni erginan abbaa qabeenyaa kamtu naan jedhe? Gadaa restaurantii, Rabbiin umurii isaa haa dheeressu, qarshii 600,000 dheengadda naa galche. An qarshii 600,000 jechuun ji'a 3 nan jiraachiftu anaaf ilmaan kiyya, isinii galee. Sunillee ammootu an ittiin fayyadamne, waan ittiin godhe isinii himee jira, isinii galee miti moo? Giiftara Oromoo kamtu gameii na tapsisee argitan? Bakka. Waan kalee ati mee waan kaleessa supportiin si godhamte, namni guyyaa tokko dhufee mana kiyya tap tap naa godhee, nama follow narraa hin qabne mara harki baay'een ammoo warra as keessa jiru useriidhaan dhufanii naan jedhan. Warra as keessa jirudha በነገራችን ላይ warri waanaan jedhan። ስለዚህ ደግሞ anadhas borus jabduudha. Ani ammas wanni ani isiniin jechuu barbaadu, yoo kan isinii danda'amu ta'e, warri dhuftanii waanaan jettan, ilmaan kun abbaa hin qabdu naan hin jedhina. Tokkoffaa isinii galee, lammaffaa ammootu ijoollee sadaqaadhaan dhalattee guddatte naan hin jedhina. Waa lama. Waan biraa ammootu waan feetan jedha. Namni ijoolleen kun abbaa hin qabdu jedhee na gaafateef, namni maqaa ilmaan kiyyaa sadaqaadhaan dhalattee guddatte namni naan jedhe, ani Rabbii guyyaa qiyaamaattan si kenna. Si galee, keessa kiyya hin beektu waan ta'eef, madaa kiyya hin beektu waan ta'eef, ilmaan kiyya na jalaallee arrabsina. Gargaarsa yoo gargaartan anadha kana gargaartan, ana na arrabsa, anatu dhukkubsatee akka ittiin yaalamuuf na gargaartan waan ta'eef, maybe ilmoon kiyya sanarraa fayyadamteetti ta'a, maybe an fayyadameera ta'a, hin beektan. Isinii galee, dhugaan jiru ammoo anaa fi Rabbii kana uume biradha ka jiru. Soo saniifu inshaallah ammoo jecha amma jedhaa jirtan boritti gaabbitan waan ta'eef rakkoo hin qabu. Boritti gaabbitan harka keessan kan akkasitti ciniintan, wallaahi billaahi, jechoota hadhanaan jedhaa jirtan kan innaa gaabburraa commentii hadhanaa barreessitan kana, isinii galee, maafan guyyaa san kana jedheettu gaafa dhugaa beeytan. Dhugaa anaaf Rabbi beeka, kana beekullee hima beeka. An garuu naasa'u badii abbaa isaaniillee asirratti naasa'u. Isinii galee, rakkoo kiyyallee asirratti naasa'u. Wanni ani asirra haasa'u dhimma ilmaan kiyyaa qofa. Kiyya ammoo guyyaa Rabbiin jedhan nan haasa. Warra commentii ammoo dhuftanii ilmoo kiyyan abbaa isaanii namni wallaale hin jiru, ni beeytani. Isinii galee, anaaf abbaa ammoo wal biratti nu arguu hin dandeessan. Kun waan gara Rabbiitii dhufe malee waan nuti jaallannee goonee miti. Isinii galee, ka'ani gadda ilmoo keessan abbaa malee guddifadha, akka ilmoon kiyya abbaa hawwitee dhabde hawwaa dhaba ka isiniin jedhee, hadhas borus warri na arrabsitan hawwaa dhaba. Isinii galee, ani jaaladheeti miti ka abbaa ijoollee kiyyaaf irraa fagaadhe, yookaan ammoo ilmoon kiyya jaalatteeti miti ka abbaa isaanii irraa fagaadhe. Isinii galee, jiruu biyya baqaati malee namni kamuunu osoo jaalatee abbaa ilmoo ofirraa fagaatee hin jiraatu. Isinii galee miti? Sababaan isaas ammoo abbaan ilmaan kiyyaa nama badaa ta'us, nama gaarii ta'us, osoo lubbuudha osoo jiraatee, ijoollee kiyya bira osoo jiraatee, ilmaan kiyya biratti na argame, an baay'ee tokkon jaaladha ture. Isinii galee, waan fedhellee yoo ta'e, garuu ammoo hin danda'amu waan ta'eef. Ka kana hunda godhe isadha waan ta'eef waan feetan jedha, ችግር የለውም። Badii kan qabu ana malee ilmaan kiyya balleessine. Waan feetan jedha, ችግር የለውም። እኔ ምንም አይመስለኝም። Arrabfamuu uumama jirudha, qeeqamuu uumama jirudha. Garuu ammadaa baay'een qaba. Madaa kiyya naman itti madhullee hin qabu, nama naa hubatullee hin qabu. Tokkoffaa an ijoollee wajjin olii gadi rakkadha. Isinii galee, nama bilbileetu na gaafatu hin qabu. Ilmaan kun maalirra jirti, ilmaan kun akkamirra jirti, maal si barbaachisa nama naan jedhu kaan hin qabu. Isinii galee, yeroo na dabbarullee, yeroo gammadullee, miidiyaa kanarra dhufee waan jireenya kiyyaa jechuun gadda kiyyallee gammachuu kiyyallee isinii wajjin nan dabarsa. Gaafa miidiyaa kanarra TikTokirra dhufu, yeroo yaaduwaa na fuudhi osoo jedhu, osoo ofa baaruuti kana dhufu, maal naan jedhani ammoo har'a ilmaan kiyya maal jedhu, anaan maal naan jedhu osoo jedhamudha kanan dhufu. Isinii galee malee an jaaladheeti miti kanan miidiyaa kanarra dhufu. Silaa osoo waan naa taatee jireenyi naa mijooyte, isinuma dubbisuudhaaf, isinii wajjin gammaduu fana dhufa malee, dhufee tap tap naa godha, followerii tokko naa kennaa isiniin hin jedhu. Akkuma namni kamuunu uffatee dhiqatee sa'aatii halkanii isaa uffatee dhiqatee dibatee, ka jaarsa qabu jaarsa ofiitii olii, ka hin qabne ammoo hiriyaa isaatii oliin gameii asirratti taphata. Isinii galee, an garuu jiruun naan taane bakka. Kun hundi maaliif? Sababaa ilmaan kiyyaatiif. Sinin galee sa'a 24 wanni isin na yaaddoftanii jecha hin taane naa kennitan rakkina kiyyaa kun ammootu waan rabbiin biraa dhufedha sinin galee malee anillee akkuma nama tokkoo bashannanuun hin barbaada, kolfuun hin barbaada, uffata qulqulluu uffachuun hin barbaada, hiriyoottan kiyya wajjin asirratti kolfee taphachuu nan barbaada sinin galee. Gaafa ati miidiyaa kanarraa fira hin qabne yookaan ammoo nama support si godhu hin qabne namni martinuu si jibba. So keessa kan koo hin beeytan waan ta'eef waan hin taanellee naan hin sirnaa. Feetan na daawwadhaa, feetan dhiisaa, riskiin harka rabbii jirti. Ilmaan kiyyallee akka rabbiitti ma guddatti guddachaallee jirti isinii galee. Ani ilmoo kiyya guddifachuu dadhabellee jedhee isinittillee himadhee hin beeku. Yoo himadhe waan aannan ilmaan kiyyaa yoo dhabe dhakaa dhufee support na godhaa jedhee isin kadhadhu. Isinoo ammoo miskiinni akka tasaa ani zeegaa fedhetu dhufee support na godha. Ani koo yoo argadhe tiktookii kanarraa ji'atti yoo argadhe koo jinee 3000 asiitii kanan argadhu ani. Qarshii 3000 asiitii ji'atti yoo argadhe isinii gala suuranaaf waan guddaadha. Biyaansi asbeezaa ilmaan kiyyaa gar tokkoon na jalaa cuba. Sunuu ammoo sa'aatii 24 asirra taa'ee sa'aatii 7 sa'aatii 8 taa'ee tan argadha malee akka nama geemallee hin taphadhu, namni na tapsiisullee hin jiru. Kanumaaf na arrabsitan malee waan biraatiif miti. Ammootu haadha ta'uu yoo waan nama arrabsiisu ta'e rakkoo hin qabu. Ammoo an rakkoo kiyya osoo gabbahee jireenyi kiyya akkana jedhee osoo adda baasee isinii hime silaa hundi keessanuu naaf yaaddu jechuudha. Garuu ammoo an asirratti miidiyaa kanarratti haasa'uu hin barbaadu. Rabbiin kiyya qofattan haasa'a. Namni Rabbiin qabu kufee hin kufu, akka Rabbiittan as gahe malee akka namaatti as hin geenye. Ani keessaanillee waan baay'eetu naan jedhama. Isinii galee arraba baay'eetu namni na arrabsa. Sana mara obsee tanan asiin gahe malee kolfaa taphadheetii miti kanan asiin gahe. Silaa jechuudha warri waa naan jettan silaa na jajjabeessuu qabdan. Biyya baqaa keessatti ilmoo afur namni abbaa malee guddisuu jechuun na amantu wallaahi billaahi rabbii namattiin kakadha. Namni tokko maatii kiyya ala haadhaaf abbaa kiyyaaf obboleettii kiyyaaf obboleeyyan kiyyaan ala wallaahi rabbii guyyaa kanaan na gahe namni tokko namni bilbilee ilmoo kiyya naa gaafatu hin jiru. Ijoolleen kun maal barbaadde? Akkam jirti? Barachaa jirti moo? Ijoolleen kun qara'aa jirti moo? Haalli ilmaan keetii akkam? Haalli fayyaa keetii akkam? Namni jedhee na gaafatu hin jiru. Kunuu dhukkuba guddaadha isinii galee. An silaa osoo nama na jajjabeessu osoo qabaadhee abshir waa naa gochuu qofaan osoo hin taane afaaniinuu abshirinuu waan guddaadha isinii galee. An bakka sammuun kiyya kunuyyuu haga onaatu haganatti hagasiiyyuu ilmaan kiyya asin gaachuun kiyyaayyuu waan guddaadha isinii galee. Ijoollee akkana saba bal'aa sabni bal'aan isii beeku isinii galee. Namni tokko namni keessaan naa bilbilee ilmoon kee kun akkam jirti namni naan jedhuyyuu hin qabu. Isiniif galee yaada. So kanaafuu gaafa ammoo tu'an kana hunda obsee bu'aa meeqa keessa darbee dhukkuba kiyya, rakkoo kiyya, ilmaan kiyya waan meeqa ani koo guyyaa tokko hirriba gaarii rafee hin beeku. Maaltu narra gaha halkan, maaltu narra gaha, rakkoo maaliitu na mudata? Wallaahi laazim rabbii kiyyatti kakadhe guyyaa tokko hirriba gaarii rafee hin beeku. Daqiiqaa 5 yoo rafe dammaqee kan fiigee deemee ilmaan kiyya laala. Biyaansi sa'aatii 3 sa'aatii 4dha baay'inaan kanan rafu sini galee. Qalbiin kiyya bakka nagaa naan qabu. Kana nama akka kiyyaatti ni ka isin waa jettan ka isin arrabsitan. Yoo bar rakkoo kiyya himadhellee namni naa hubatu hin jiru. Kadhaa baratteeti naan jedha. An garuu kadhaa baradheetii miti kanan amboo rakkoo baay'een qaba, madaa baay'een qaba, na dhukkubaan yeroo namni dhufee madaa kiyya tuttuqu. So rakkoo miti. Inshallah ilmaan kiyya kunis ammoo galmaan geesse.